Nu tolche yaa Allah, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Alhamdulillahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota YouTube channel kiyya jalatti argamtan, welcome. Oromoo tiyya qaalii, shama harka fuunee, baga jiraattanii. Isin marti keessanuu baga jiraattanii, nagaan rabbii kadhuma hin qabne isin bira haa jiraatu. Ay obboleessa keenya, rabbii rahmata isa haa godhu fi innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Rabbii rahmata isa haa godhuu fi jannatal firdaus rabbiin isa haa qubsiisu. Akka itti bayan beekan malee akka itti galan hin beekani. Ka jireennu akka malee jabaatee namni akka itti jiraatuun dhabee, sanuu ka jiraatu biyya baqaa keessa. Obboleessi keenya kun ka du'e magaalaa Kaayiroo keessatti du'e. Ajjeecha suukaneessaa irratti raawwatame. Carraa keenya, ayii, waan goonu hin qabnu. Carraa keenya, biyya namaa keessatti illee baqatee namni nagayaan jiraachuun jabaateetiin jira. Rabbiin nu haa laaffisu. Wanni godhan hin jiru biyya namaa keessatti. Osoo gammachuun jiraatanii, akka gaarittuu jiraataniitiin ajjeefamanii homaan qabu. Sun biyyi Kaayiroo biyya baqaa dalagaa nu hin jirre, ka rakkootii, ka namni achi keessa jiru martuu gidee booyudha. Namni gara dhabaa fi waan qabatu dhabee biyya namaatitti baqata. Biyya namaa keessatti illee yoo nageenyi hin jiraatin, haalli itti jiraatan nama dhibaa. Maraafuu alhamdulillah ala kulli haal, waan godhan hin qabanii, qadraa rabbii, waan rabbi namatti qaddaru hin beekanii. Du'a akka malee bayanii hafuu rabbi nama haa oolchu. Rabbiin nagaan manaa nu baase, nagaan biyya keenya nu haa galchu. Obboleessa keenya rabbiin rahmata isaa haa godhuu fi jannatal firdoosin isa haa qubsiisu. Maatii firoottan isaa kullii jajjabinna haa kennuu fi numa mararraa du'ee maatiin isaa, firoottan isaa, ebaluun keenya gadi ba'ee hin galaa, ebaluun keenya biyya namaa jira jedhan malee akka inni itti deebi'u hin beekamu. Maraafuu alhamdulillah ala kull haal, ay carraa keenya, maal goona ree? Rabbiin nuuf haa laaffisu. Hunduu hiree keenna, gadi baaneetiniin dalaganneetiniin jireenya fooyyeffannee biyya deebine jennee manaa baana malee gadi baanee biyya namaatitti hafnaan jennu. Rabbiin carraa keenna, hiree keenna kana nuuf haa bareechuu. Biyyoo biyya ofii keessa du'anillee nagaan rabbiin nu haa jiraachisu. Nagaa fi fayyaan waa hunda caalaa, hiyyummallee qabaatan. Rabbiin kana maraayyuu ga'e nuun haa jedhu. Hiyyummaa biyya namaa nu fiddeetiniin biyya namaa keessatti illee kabajaa dhabne kana rabbiin quwaa fi qudraa ofiitiin kabajaa nutti haa godhu. Biyya teennatti warra qabeenyallee nu taasisee, nama biyya ofiitirra taa'ee dalagatu yaa rabbi nu taasisi. Jaalatee namni biyya namaatitti hin baqatu, biyya namaatitti illee baqatu kabajaan hin jiraatu. Maraafuu akka itti bayan beekan malee akka itti galan hin beekani. Rabbiin hiree teenya nu haa bareechu. Wallaahi kam dubbannee kamiin dhiifna? Kana rabbummaan nuuf haa bareechu, hiree teenya ga'ee nuun haa jedhu. Mee yoomuma qabbaneeffattanii biyya teessan keessa kabajaan dalagattanii jiraattanii, duutanis jiraattanis biyyoo teessan keessa jiraattanii rabbi nuun haa jedhu. Rabbiin rakkina kanallee nurraa haa kaasu. Rakkoo biyyi teenya amma namni biyya keessa jiruutiin rakkate sadarkaa kararra bahee kadhachuutti gaheetiniin jira. Rabbiin gahee nuun haa jedhu. Yaa rabbii kiyya, akka keenna laalini, akka kee laale, rahmata nuu godhi. Nama biyya ofii keessa taa'ee kabajaan dalagatu yaa rabbi nu taasisi. Rabbummaan nuuf haa laafisu. Waan goonu tokkollee hin jiru. Alhamdulillah ala kull haal, rabbuma kadhachuudha. Rabbiin fuulduree teenya nuuf haa bareechu. Egaa obboleeyyan kiyya, obboleessa keenya du'aayii godhaa fi wanni walii godhuu qabu, wanni obboleessi walii godhuu qabu du'aayii walii kadhachuudha. Rabbiin maatii isaa kulli obsa haa kennuu fi isallee jannata haa qubsiisu rabbiin. Rabbi isaaf haa araaramu. Hanganumaa osumaa hin dalaganna jedhan sadarkaa kana gayani, rabbiin nuuf haa laaffisu. Egaa hordoftoota kiyyaa, Halima Oro Tube hordoftoota kiyya taatan, subscribe, like, share, comment godhaa. Hordoftoota kiyya, hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti. jirtanitti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Asumaan warri duraa galatoomaa, galanni keessan guddaa dachaa dachaa haa ta'u. Warri na jajjabeessan, haamilee natti hortanii, warroonni haarawaa taatan akkuma YouTube channel kana laaltanii geessitaniin subscribe, like godhaa. Hordoftoota kiyya, subscribe gochuu hin dagatinaa. Maaliifi haamileen keessan nu jajjabeessa. Kanaafuu osoo waliin hin kadhanne nu marti keenya walaa guddifnu. YouTubeii banneen Oromoo, YouTuberoota Oromoo taaneen faayidaan qabu osoo walii waanyine YouTube irra seennee bahuu osoo hin taane, laalleetiin subscribe, like walii goone kan nuu kafalu yoo ta'ellee, yoo ka abbaasanii taanu taatellee, YouTubeiidha malee namni waliif waa baasii baasu hin jiru. Laaleetiin yoo ol deeggare, ol deeggaruun barbaachisaadha. Osoo walii waanyine, osoo xiqqaa guddaa hin jenne, ka warri gurguddatellee xiqqallee guddisee, ka xiqqallee wal guddisuun, ol ammachuun, biyyuma namaa ta'anii sadarkaa hangana kana biyya ofii keessatti illee osoo waan tokko dalagatanii of danda'anii, rakkatallee gargaaranii, ofillee tajaajilanii wal gargaaruun barbaachisaan. Akka kiyyatti YouTubeii irra seenee bahu osoo hin taane, osoo wal qarqaarree, wal jajjabeessinee, osoo waliin ifannee, hanga viidiyoo biraatti wal deebinu nagaatti. Nu tolche yaa Allah, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa, alhamdulillahi.